Ijoollee Araasitti haasofti kaarrammoo Sayidiidhaan mindinoo sun jettiin Sayidoodhaan. Anaanni Araasii wayina seeteeyyuu bakka yeroo na laaltu kana Araasii sitti fakkaadheeyyuu anaafatii wal faana jiraanne malee waliin beeknuu. Ani namarraa amantii qabaannaan sirriitti akka inni amantii qabu beektaa itti nama amannaan baay'ee hamma dhumaatti naman amanan shakkinaan garuu waaqaaf lafti kun utuu walitti makamee walitti caccabeewu wanta nama amanu tokkollee hin jirutti. Maaliif akkas jetti seetan beektu sanni caatii qamaa marqansiisee haasofsiise sireerra taa'e Sumayyaadhaaf jecha. Jetteeni kanaaf jechuudha. Silaa anaayyuu jetteeni viidiitti tokkittii kana marqansiistee na haasofsiistee na gadi gadhiistee kan si amanu ana tureeyyuu jetteeni. Ani araaramuudhaaf yaadan qabu jette. Araaramuudhaaf yaadan qabu garuu immoo namoonni baay'een mucaa tokko marammarsiisatu jettu mucaa lama marammarsiisuuf deemtanaan jedhanii. Ani garuu erga inni Itoophiyaa dhufee dura fuudhe sanaa booda ijoolleen dhalatan maaltu na gashanii. Ani kan hin barbaade garuu otoo ana faana jiru mucaa alate sanadha. Malee erga Itoophiyaa dhufee fuudhee hiikee ammas fuudhee maal jedhee ashee maaliif marammarsiisaan hafaayyuu. Kunis uftee mucaa Sayid sunis uftee mucaa Sayid akkanaan jettu hin barbaadu. Hawwiin baay'ee tokko kan ishiin na azzansiistee bakka viidiyoo dhaqxee iddoo sanatti hawwiin dhaqxetti baay'ee na azzansiistee itti tokkoffaanii hawwiin akka haadha manaa isaatti ilaalaa hin jirunni kan itti hori'us kan arrabsus kan maal jedhus kaballaadhaan sidhaa kan jedhes hawwiidhaanii. Indee silaanni kan godhuu qabu hawwii kana harka qabee achi mana sana keessaa gadi baasee ishee sossobuu qaba ture. Hawwiin dhugaa qabdi. Inni garuu amma immoo maal godhaa hawwiitti kan hori'u iddoo deemutti hawwiittidha. Roozaa faana gaafa viidiyoo hojjetan hawwiidha gadi qabaa. Ammas immoo isheen sun immoo faxaaxaa jette maal jette የሌባ አይነ ደረቅ መልሳ ልብ አድረቅ ማል jette yoo amaarifichi taratiidha baani ijajabummaan hattuu deebisteetu laphee nama goskiti maayetti garuu waliin mana rukunne afaan Oromoo. Isheen sun immoo silaayyuu nama dhibdi jette. Nama dhibdi difratiin shiyyuu jette intaloon. Innaa sijammar maal fakkaatti iyyuuti isheen jette. Osoo wayitiyyuu hawwiitiyyuu irra bareedduudha. Osoo dhugaa dubbanne immoo hawwiidha bareedduun mini waxaallataa jette. Bakka maal mudaa maal qabdi jechuudha. Hawwiitu bareedduudha. Innaa inni yeroo hundumaa hawwii kan akka haadha manaa isaatti ilaalu gadi qabaa hin tuffataa kabajan qabuufi. Kanaafiyyuu erga akkas ta'e immoo maaliif hin hiiku mucattii kana jette. Hawwii erga akkas angalaattaatee erga iddoon du'an xiqqis godhee gadi qabatee tuffatatee nama hundumaa biratti erga akkas godhatee maaliif ishee hin hiiku yeroo hundaa akkas godha. Na hawwii osoon daqiiqaa sanatti hawwiidha ta'e anitti iddoo siree sana biratti naa dhaqxe jechuudha. Daqiiqaa sana keessatti minnoo hawwii baargeen jettetu hawwii ta'e ani waanan godhuyyuu hin beeku. Waanan godhuyyuu hin beeku nan dubbadha ta'e hin dubbadhu ta'e hin beeku waanan godhu garuu hin beeku. Hawwiin garuu dudubbattee aartee dhiistee. Sayidoon garuu yeroo viidiyoo irratti ilaaltanii itti siqee kan dhaabatuyyuu itti laxxafamee kan dhaabatuyyuu intala irratti. Hawwiirraa siqeetu intalootti siqee itti laxxafamee dhaabbata. Kan itti siqee sossobus intaloodha. Hawwii miti. Kanaafiyyuu anuma amansiisuufi kun hunduu jette. Anumaaf jette. Qofaashiitti jette intaloo qofaashiitti iddoo teetti tun argadheette. Qofaashiitti iddoo teetti tun argadhe waan godha bakka kana akkasidha. Qofaatti iddoo teetti argatanii waa gochuudha. Hawwiin silaa innaa achitti argite akkuma nama argitee kaatee akka isaan ishee arganitti immoo deebitee deemteeti bareedaa ture. Isaaniyyuu maaliif nu dhiistee deemte nu argitee kaatee maaliif nu dhiistee deemte ani gaaffiitti ta'a. Yookaan immoo nama sana qobaatti eeggatanii qofaatti waan godhan godhuudha.
Innaa kan miidhame hawwiidha itti asitti. Miidhamtuun hawwiidha. Garuu miidhamaa kan fakkaate harka maratee dhaabbatu ishee sanadha itti. Kan iyyuu kan oriu kan boo'u hawwiidha. Garuu immoo miidhamtuudha hawwiin itti. Lakkunoo akkan ilaaletti ilaalteetti Sumayyaan jechuudha. Hawwiin garuu balleeffannoodha. Saayidii rukutte jaarsa koo rukutte. Innaa ija jabummaa isheetti. Ija jabummaa ishii humaa tokko ittiin fakkaanne ija jabinni ishii deebistee hawwii kabalteetti. Wayinii to'ana ta'e jette kaa. Allah yaansaallee keettiin rabbi sirraa haa fuudhu. Baay'ee tuffatta hawwii kana garmalee tuffatta akka dubartiitti laaltu. Dubartiin immoo jaarsa isheetiin tuffatamte jechuun bakka faayidaa maalii qabda reeyyuu hiikuu qabda. Garuu an akka wanti akka masaanitti osoo hin taane akka dubartiitti haasa'eeta. Akka dubartiitti hawwii baay'ee tuffata Saidoon eessattuyyuu. Innaa arrabsoon hawwii immoo itti ani irra hin deebi'u itti isinuu dhageessanitti miti barbaree shakashakuu sana jechuudha irra isin hin deebi'u. Isa tokko booda dabbara jechuudha sananii. Yeroo namni barreessu iyyuu baay'eedha. Ana tuuti harki koo danda'een barreessu. Innaa jechoota isheen jettee si arrabsite hundisaa sunuu sitti xiqqaate. Ati sumadha dhugumadha si. Ati isumadha si dhugumadha si. Sitti xiqqaatas baqa. Kanaa oliyyuu siin jedhamuu qaba ture ati. Kanaafiyyuu hojii kee waan ta'eef immoo hojii kee waan ta'eef iyyuu humaa sitti fakkaachuu didee. Ansiif jecha iyyuu hin qabu ati jecha hin jedhee ittiin si arrabsu hin qabu jechoota lafarraa itti jecha arraba sana hundumarra darbitaati baqa. Ndaamti xixinnaate kanaa ol jedhamte arrabsamuu qabdaati. Baqa sii mala arrabni ittiin eenyu intaluu sana. Inni itti Saidooni baalati daariidha. Abbaa ijoolleetii nama gaa'ela qabudha. Ati garuu akkasitti sissiqxee nama jireenya akkasii qabu deemtee algaarra wajjin teessee achi immoo akka jaallattutti himtee achi immoo atis gaa'ela kee diigdeetta anis diigeera minaamin yeroo jettu maaltu si ibsa ree siin jecha akkamii si ibsaa? Jireenya koo balleessitaniittu akkas jireenya koo balleessiteetta. Akka jettee Saidootti heerumuudhaaf itti maxxanuudhaaf dhuftee kanaafuu jechis siin jedhame arrabsamtee kanumadhaati jetteen hawwii yeroo boossu baay'ee na gaddisiiste. Abbaa manaa kooti jaarsa kooti jettee hamma teessetti yeroo anaan ulfeessitu ansiin ulfaa'u jettee boossu na azzansiiste jette. Daawwiin akkas jettetti ana maaliif nan ulfeessitu jechaa turte. Amaariffa isaa wayyanatti fakkaata. Afaan Oromoon sana maqaan isaa Amaariffa hawaasofnee maal isinitti fakkaata? Inni illee min attaasirraggiseኝ Amaariffi isaa hin ta'u naa ta'uu dide. Anyways Sumayyaan hin azzanteef Saidoon maaf hin ulfeessu mucattii kanaa jettee sagalee ta'aa firtinatti fakkaata. Innaa warri ijoollee qabu nu warri ijoollee qabnuyyuu guddaa isaati inni dhiisnee ati immoo maaliif gubatta nama siin jaallanne nama siin kabajne faana maaliif kanatti gubattu faana dhiistee yoo deemte iyyuu jetteen ati dubartii kamiyyuu kabajju jette Saidoodhaan dhumarratti. Dubartii kamiifiyyuu ati kabaja namni hin qabne ana kamtiin si bira dhufa. Mucattii fuudhe jettee haadha manaa koo jettee beeksifatte akkanatti addabaabayii irratti arrabsitee salphista yoo ta'e ana hoo kabaja maalii naa qabda reewu? Hundee caatii qamaatee miti marziiyyuutu qamaate Sumayyaan hin dhuftu jetteen dhumarratti caatii qamaa miti marziitu qamaatani ani Sumayyaan hin dhufu. Ati kunoo Saidii awwaallee dhufnee Saidiin awwaallee dhufneetoo jedhaniyyuu ani sin amanu. Boolla kee dhufee qofforee amma si ilaalutti si gaafadhutti sin amanu.